Question number 11. The following table describes the distance covered by a body moving along a straight line to north direction for the first 10 seconds. Gaafii 11ffaan gabateen armaan gadii fageenya qaama daandii sirriirra kallattii kaabaatti sekondii 10f imalee ibsa. Based on the information given in the table, odeeffannoo gabatee kana irratti kenname irratti hundaa'uudhaan gabateen kun odeeffannoon kenname yeroon sekondiidhaan kaa'amee jira. 0, 2, 4, 6, 8, 10 akkasumas fageenyi qaamichaan deemame kennamee jira meetiraan 0, 20, 40, 60, 80, 100 jechuudha. Si'a yeroon 0 fageenyi qaamichaan deemame meetira 0dha jechuudha. Qaamichi boqonnaa irraa ka'ee si'a yeroon sekondii 2 qaamichi meetira 20 deema. Si'a yeroon sekondii 4 qaamichi meetira 40 deeme. Si'a yeroon sekondii 6 meetira 60. Si'a yeroon sekondii 8 meetira 80. Si'a yeroon sekondii 10 fageenyi qaamichi deeme meetira 100 jechuudha. Daataa kanarratti hundaa'uudhaan gaafilee armaan gaditti gaafatamne deebisnaa jechuudha. A. Plot the distance against time graph using Excel worksheet. B. Compute the velocity of the car. C. Plot the velocity against time graph of the car using Excel worksheet. D. Determine the initial position of the car. A irratti Excel fayyadamuudhaan giraafii fageenyaa gara yeroo kaasi jedha. B irratti ariitii konkolaataa shallagi. Caan Excel fayyadamuudhaan giraafii ariitii gara yeroo kaasi. D irratti iddoo ka'umsa konkolaataa ibsi jedha jechuudha. Appilikeeshinii Excel kana fayyadamne kaafna. Gatiiwwan yeroo jalqaba irratti barreessina. Yeroon sekondii 0 irraa kaana. Itti aansinee 2 daataan nu kenname 2 jedha. Itti aansuudhaan 4, itti aansuudhaan 6, 8 akkasumas 10 jechuudha. Haaluma saniin daataan fageenyi 0dha. Si'a yeroon 0 fageenyi qaamichaan deemame yookiin konkolaataa kanaan deemame 0dha. Si'a yeroon sekondii 2 fageenyi deemame meetira 20. Si'a yeroon sekondii 3 asitti 20 barreessina. Si'a yeroon sekondii 4 fageenyi deemame meetira 40. Si'a yeroon 6 meetira 60. Si'a yeroon 8 meetira 80. Haala saniin ta'a jechuudha. San booda isa kana select goonaa jechuudha. Erga select goonee booda as mallattoo xiyyaa santuuqnaa. San booda insert keessa seennaa. Insert keessaa chart isa jedhu kana keessa seennaa. Isaan booda xy isa jedhu kanarra keennaa jechuudha. Giraafii ka barbaanneen bifa kanaan kaafnaa jechuudha. Giraafiin kenna isa kana fakkaataa jechuudha. Chart title irratti mata duree giraafii kennaa barreessinaa. Giraafiin kenna distance time graphiidha. Kanaaf distance time graph bifa kanaan itti barreessinaa jechuudha. Giraafiin nuti argannus isa kanaa jechuudha. Horizontaalii kanarratti aksiisiin taayimiidhaan kennamee jira jechuudha. Yeroon 0, 2, 4, 6, 8, 10 sekondiidhaanii jechuudha. Gama olii kanatti meetiraan distaansiin fageenyi meetiraan kaa'amee jira jechuudha. Bifa kanaan kaafnaa jechuudha. Inni kun distance time giraafii ta'a jechuudha. B. Compute the velocity of the car. Ariitii konkolaataa shallagii jedha jechuudha. Giraafiin kenna isa kana sloobii yookiin dhundhula giraafii qaxxaamuraa gara yeroo irraa
ariitii argachuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf dhundhula giraafii kanaa barbaannaa jechuudha ariitii argachuudhaaf. Fakkeenyaaf isa kana si'a yeroon sekondii afurii fageenyi qaamichi deeme meetira 40, si'a yeroon sekondii 6 fageenyi qaamichi deeme meetira 60 jechuudha. Tuqaawwan lama fudhachuu dandeenya. Tuqaa iddoo kanaatii fi akkasumas iddoo kanaa fudhannee ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Dhundhulli giraafii kanaa yookiin isloobiin giraafii kanaa maal nuu kenna jechuudha? Ariitii nuu kenna jechuudha. Haaluma sanaan slope is equal to rise over run. Dhundhulli walqixa ta'a rise vertical change over run horizontal change ta'a jechuudha. Kanaaf vertikaalii irratti rise irratti vertical changein 60 meetira hir'isuu 40 meetira jechuudha. Tuqaawwan lama fudhannee tuqaa si'a yeroon sekondii 4 fi si'a yeroon sekondii 6 jechuudha. Si'a yeroon sekondii 4 fageenyi qaamichi deeme yookiin konkolaataan deeme meetira 40, si'a yeroon sekondii 6 fageenyi konkolaataan kun deeme meetira 60 jechuudha. Tuqaawwan lamaan san fudhannee isloobisaa shallagaa jirra. 60 meetira hir'isuu 40 20 meetira ta'a. 6 sekondii hir'isuu 4 sekondii 2 ta'a jechuudha. Kanaaf dhundhulli yookiin isloobiin 20 meetira irra 2 sekondiidha jechuudha. 22f si'a hir'u 10 argannaa jechuudha. Slope is equal to 10 meter per second. Kanaaf ariitiin konkolaataa kanaa meetir per secondii 10 jechuudha. C. Plot the velocity against time graph of the car using Excel worksheet. Caarratti Excel fayyadamuudhaan giraafii ariitii gara yeroo kaasii jedha. Isa sanas bifa armaan gadii kanaan kaafnaa jechuudha. C irratti C. Plot the velocity against time graph of the car using Excel worksheet. Excel worksheet fayyadamuudhaan giraafii ariitii gara yeroo konkolaataa kanaa kaasaa jedha jechuudha. Excel ni banannaa san booda mallattoo eda'uu ni tuqna. Ishee kanarratti ni cuqaasnaa. Jalqaba irratti gatiiwwan yeroo barreessinaa jechuudha. Gatii yeroo 0dha. Itti aansuudhaan sekondii 2, sekondii 3, sekondii 4, itti aansinee sekondii 6, sekondii 8, sekondii 10 jechuudha. Kan daataa keenyarraa qabnudha. Ariitiin konkolaataa kana dhaabbataadha. 10 meetira per sekondiidha jechuudha. Kanaaf iddoo hundattuu 10 guunnaa jechuudha. 10 y-axis irratti kan barraa'u kun lammaffaa irratti barreessinaa. 10 meetira per sekondiidha. Iddoo hundattuyyuu dhaabbataadha waan ta'eef 10 meetira per sekondii bifa kanaan itti guunnaa jechuudha. Erga sanii isa kana select goonaa jechuudha. Select erga goonee booda mallattoo xiyyaa ol garagalte isii tana tuqnaa. San booda home kan jedhu kana keessa seennee insert isa jedhu kana seennaa jechuudha. Insertiin booda chart kan jedhu kana bira dhaqnaa. XY isa jedhu kana bira dhaqnaa. Isarra cuqaasnaa. San booda giraafii bifa barbaannee ittiin kaa'uu dandeenya. Giraafii kanaan kaa'uu ni dandeenya jechuudha. Giraafiin ariitii gara yeroo isa kana ta'a jechuudha. Chart title kennatti chart title irratti mata duree giraafii kenna barreessinaa jechuudha. Giraafiin kenna maal akka ta'e achirratti ibsuu ni dandeenya. Giraafiin nuti kaafne kun velocity time giraafiidha. Kanaaf velocity time graph velocity time graph jenne velocity time graph jenne bifa kanaan irratti barreeffachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf giraafii isa kana argannee jirra jechuudha. Giraafiin kun giraafii nuti kaafne giraafii velocity time graafiidha jechuudha. Giraafiin velocity time graafii kun straight line nu kenna. Straight line horizontaalii ta'eedha jechuudha. Time axis wajjin
paralaalii kan ta'edha jechuudha. Giraafiin nuti argannus isa kanaa jechuudha. Inni jalaa kun x aksiisidha. Taayimii asirra barreeffanne yeroodha jechuudha. Inni gara olii kun vertical laayiniin kun y aksiisidha jechuudha. Y aksiis irratti velocity barreessine jechuudha. Ariitiin qaamichaa 10 meetr/secondiidha. Dhaabbataadha waan ta'eef giraafiin ariitii gara yeroo sarara horizontaalii kana jechuudha. Sarara dalgee kana jechuudha. Innis maal argisiisa? Ariitiin qaamichaa dhaabbataa ta'uu isaa agarsiisa jechuudha. Si ariitiin qaamichaa dhaabbataa ta'u giraafiin kenna taayim aksiisii wajjin yookiin x aksiisii wajjin paralaalii ta'aa jechuudha. D. The initial position of the car. Iddoo ka'umsa konkolaataa ibsii jedha jechuudha. The initial position of the car. The initial position of the car is at the origin. Iddoon ka'umsa konkolaataa origin irraayi. Inni kun giraafii fageenya gara yerootii jechuudha. Si'a yeroon sekondii 0, fageenyi qaamichi deemes meetira 0dha jechuudha. Iddoon ka'umsa konkolaataa 0 irraayi, origin irraayi jechuudha. Origin irraa ka'uudhaan adaduma yeroon dabalaa deemtuun fageenyi inni deemaa deemes dabalaatiin deemaa jechuudha. Kanaaf iddoon ka'umsa konkolaataa kanaa originidha yookiin ammoo handhuura giraafii kanaatirraayi jechuudha. The initial position of the car is at the origin. Question number 12. An athlete swims from the north end to the south end of a 50 meter pool in 20 seconds and makes the return trip to the starting position in 22 seconds. Atileetiin bishaan ciisaa daakkiif qophaa'e kaaba irraa gara kibbaatti meetira 50 yeroo sekondii 20 keessatti daake. Itti aansuun of duuba deebi'ee karaa sirrii irra iddoo ka'etti deebi'uuf sekondii 22 itti fudhate. Sekondii 22f daake. A. What is the athlete's average velocity for the first half of the swim? A. Atileetiin walakkaa daakkii isaa daakkii kaabarraa gara kibbaatti jechuunis daakkii isa jalqabaa ariitiin giddugaleessaa ittiin daake meeqa? B. What is the average velocity of the athlete for the second half of the swim? Ariitiin giddugaleessaa atileetiin kun si'a of duuba deebi'ee daakuun iddoo jalqabaatti deebi'u ariitiin giddugaleessaa inni qabu meeqa? C. What is the athlete's average velocity for the round trip? Ariitiin giddugaleessaa daakkii kaabaa gara kibbaa taasisuun booda of irra deebi'uun iddoo jalqabaatti taasisuu meeqa? Solution for A. Average velocity for the first half of the swim. Ariitiin giddugaleessaa daakkii marsaa jalqabaa si'a kaabaa gara kibbaatti daakuu jechuudha. Average velocity is equal to change in position over time. Ariitiin giddugaleessaa walqixa tahaa fageenya dimshaashaa yookiin qaxxaamura deemame irra yeroodha jechuudha. Average velocity is equal to change in displacement. Fageenyi qaamichi deeme qaxxaamurri qaamichi deeme meetira 50, namichi meetira 50 daakee jechuudha. Kaabarraa gara kibbaatti meetira 50 daakee hiruu yeroon meetira 50 kana daakuudhaaf itti fudhate 20 second sekondii 20 jechuudha. So 50 divided by 20 we get 2.5 meter per second. Kanaaf ariitiin giddugaleessaa meetira 50 hiruu sekondii 20 ta'a jechuudha. 50-20f si'a hirru 2.5 argannaa jechuudha. 2.5 meter per secondii ta'a jechuudha. B. Average velocity of the athlete for the second half of the swim. Ariitii giddugaleessaa atileetiin kun si'a of duuba deebi'ee daaku iddoo jalqabaatti si'a deebi'uudhaaf daaku qabu. Average velocity is equal to change in position or displacement over time. Ariitiin giddugaleessaa walqixa tahaa qaxxaamura irra yeroodha jechuudha. Average velocity is equal to
change in position or displacement 50 meter divided by time taken to travel that displacement 22 second. Ariitiin giddugaleessaa walqixa tahaa qaxxaamura qaamichi daakee qaxxaamura 50 meetira hiruu yeroo itti fudhate 22 sekondiidha jechuudha. 50-22f si'a hiruu 2.27 argannaa jechuudha. Asii meetira qabna irra sekondiidha. Meetir per sekondii ta'a jechuudha. So the average velocity of the athlete for the second half of the swim is 2.27 meter per second. Kanaaf ariitiin giddugaleessaa atileetiin kun si'a of duuba deebi'ee daakuun iddoo jalqabaatti deebi'uu qabu meetir per sekondii 2.27 jechuudha. C. Average velocity of the round trip. Ariitii giddugaleessaa daakkii kaabaa gara kibbaatti taasisuun booda of irra deebi'uudhaan iddoo jalqabaatti taasisu. Ariitii giddugaleessaa daakkii guutuu jechuudha. Average velocity is equal to change in position or displacement over time. Average velocity of the round trip. Ariitiin giddugaleessaa daakkii kaabaa gara kibbaatti taasisuun booda ammoo of irra deebi'uudhaan iddoo jalqabaatti taasisu. Average velocity is equal to change in position or displacement over time. Asirratti change in position yookiin ammoo qaxxaamurri qaamichaa zeeroodha jechuudha. Sababni isaa atileetiin bishaan daaku kun kaabaa gara kibbaatti jalqaba daakkii taasisee booda ammoo kibbarraa gara kaabaatti daakkii taasisuudhaan iddoo jalqabaatti deebi'ee jechuudha. Kanaaf qaxxaamurri isaa iddoon ka'umsaatii fi iddoon ga'umsaa walqixa yookiin bakka tokko waan ta'eef qaxxaamurri zeeroo ta'a jechuudha. So average velocity is equal to change in position 0 meter divided by total time taken 42 second. Innis zeeroo ta'a jechuudha. 0 divided by any number is 0. Kanaaf average velocity zeeroo ta'a jechuudha. Part 2 multiple choice questions. Gaaffilee filannooti. Question number 13. A train is traveling on a straight track at a constant speed. In 80 seconds, it covers a distance of 2,400 meters. What is the speed of the train? Baaburri daandii sirrii irra saffisa dhaabbataan deemaa jira. Sekondii 80 keessatti fageenya meetira 2,400 deeme. Saffisni giddugaleessaa baaburaa meeqa? A. 30 meter per second and meter per second 30. B. 40 meter per second ban meter per second 40. C. 60 meter per second can meter per second 60. D. 100 meter per second dan 100 meter per second ta'a jechuudha. Innis haala kanaan dalagama. Given time is equal to 80 second yeroon sekondii 80tu kenname. Distance traveled 2400 meter fageenyi deemame meetira 2400. Required barbaadaman average speed saffisa giddugaleessaati saffisa baaburaatii jechuudha. Solution furmaata. Speed is equal to distance traveled over time taken. Saffisni walqixa tahaa fageenya deemame irra yeroodha jechuudha. Fageenyi deemame meetira 2400 hiruu yeroo fageenya kana deemuuf itti fudhate sekondii 80 jechuudha. So speed is equal to total distance traveled 2400 meter divided by time taken 80 second. 2400 divided by 80 it gives 30 meter per second. Kanaaf meetira 2480 si'a irruu 30 ta'a jechuudha. 30 meter per secondii ta'a jechuudha. Kanaaf saffisni baaburichaa meter per secondii 30 jechuudha. So the answer is A. Kanaaf deebiin A ta'a jechuudha. Kanaaf deebiin A ta'a jechuudha. 30 meter per second.
Question number 14. Gaafii 14ffaa. A car is traveling on a straight highway at a speed of 90 km per hour. How far does the car travels in 15 minutes? Konkolaataan daandii sirrii irra saffisa 90 km per hawriin deeme. Fageenyi konkolaataan kun daqiiqaa 15 keessatti deemuu danda'u meeqa? A. 50 km, B. 30 km, C. 22.5 km, D. 12.5 km. A. 50 km, B. 30 km, C. kiiloomeetira 22.5, D. kiiloomeetira 12.5. Innis haala kanaan dalagama. Given speed is equal to 90 km per hour. Saffisni sa'aatitti kiiloomeetira 90 km per hour. Time is equal to 15 minutes. Yeroon daqiiqaa 15. Daqiiqaan 15 gara sa'aatiitti si adeemu 0.25 hour ta'a jechuudha. Sa'aatii 0.25 ta'a jechuudha. Sa'aatiin tokko daqiiqaa 60 yoo ta'e, daqiiqaan 15 sa'aatii 0.25 ta'a jechuudha. Required barbaadaman distance fageenya jechuudha. Fageenya konkolaataan kun daqiiqaa 15 keessatti deemuudha. Solution furmaata. Distance is equal to average speed times time. Fageenyi walqixa ta'a saffisa giddugaleessaa baay'isuu yeroodha. Saffisni sa'aatitti kiiloomeetira 90 yookiin 90 km per hour baay'isuu time. Yeroon sa'aatii 0.25 jechuudha. Daqiiqaan 15 gara sa'aatiitti si adeemu 0.25 ta'a jechuudha. Sa'aatii 0.25 ta'a. So distance is equal to average speed times time ta'a jechuudha. Average speed 90 km per hour times time 0.25 hour. Kanaaf fageenyi walqixa ta'a saffisa giddugaleessaa kiiloomeetira per hour 90 baay'isuu yeroon 0.25 sa'aatiidha jechuudha. Asii sa'aatiin kun sa'aatii kanaan badaa kiiloomeetirattu hafaa jechuudha yuunitiin. Kanaaf fageenyi walqixa ta'a 90 baay'isuu 0.25 jechuudha. 22.5 kiiloomeetira ta'a jechuudha. So the answer is C. Kanaaf deebiin C ta'a jechuudha. Gaafii 14ffaadhaaf deebiin C'dha. Deebiin C'dha. 22.5 kiiloomeetira isa jedhu kana jechuudha. Kanaaf deebiin C'dha. Question number 15. A car accelerates from rest to a speed of 20 meters per second in 10 seconds. What is the acceleration of the car during this time interval? Konkolaataan boqonnaa irraa saffisa isaa dabaluun 20 meetira per secondiin sekondii 10f imale. Guulli konkolaataa kanaa meeqa ta'a? A. 1 meter per second square and 1 meter per second square. B. 2 meter per second square ban 2 meter per second square. C. 0.5 meter per second square and 0.5 meter per second square. D. 5 meter per second square. Daarratti 5 meter per second square jedha jechuudha. Innis haala kanaan dalagama. Question number 15. Given initial velocity 0 meter per second, final velocity 20 meter per second, time 10 second. Kennama irratti ariitiin jalqabaa 0 meter per secondidha. Qaamichi boqonnaa irraa ka'e waan ta'eef jechuudha. Ariitiin xumuraa 20 meter per secondidha. Yeroon sekondii 10 jechuudha. Ariitiin xumuraa 20 meter per secondidha. Yeroon sekondii 10 jechuudha. Required barbaadaman acceleration guulaa jechuudha. Guula konkolaataa kanaatii jechuudha. Solution furmaata
acceleration is equal to final velocity minus initial velocity over time. Guulli walqixa tahaa ariitii xumuraa hir'isu ariitii jalqaba irra yeroo ta'a jechuudha. Asii ariitii xumuraa 20 meetira per sekondii qabna. Ariitiin jalqabaa 0dha jechuudha. Qaamichi yookiin konkolaataan kun boqonnaa irraa ka'e waan ta'eef jechuudha. Hiruu yeroon itti fudhate sekondii 10f hirraa jechuudha. So acceleration is equal to 20 meter per second final velocity minus 0 initial velocity divided by 10 second time. Kanaaf guulli walqixa tahaa ariitii xumuraa 20 meetira per sekondii hir'isu ariitii jalqabaa 0 hiruu yeroo sekondii 10 jechuudha. Sekondii 10f hirraa 20 meetira per sekondii irraa 0 yoo hir'ifnu 20 meetira per sekondii arganna. Hiruu 10 sekondii ta'a jechuudha. So 20 10f si'a hirru 2 ta'a jechuudha. Acceleration is equal to 2 meter per second square. Guulli 2 meter per second square ta'a jechuudha. So the answer is B. Kanaaf gaafii 15ffaaf deebiin baa ta'a jechuudha. 2 meter per second square ta'a. Deebiin baa dha jechuudha. 2 meter per second square ta'a jechuudha. Question number 16. The following figure shows the speed versus time graph for a car moving in a straight line. Between which 2 points is the car experiencing uniform motion? Fakkiin armaan gadii giraafii saffisaa gara yeroo konkolaataa daandii sirriirra deemee agarsiisa. Tuqaalee lamaan kam jidduutti konkolaataan sochii wal fakkaataan socho'a. Giraafiin isa kanaa jechuudha. Giraafiin kun giraafii saffisaa gara yeroo konkolaataa daandii sirriirra deemaa jirudha jechuudha. Tuqaalee lamaan kennaman keessaa fakkeenyaaf tuqaa A fi B akkasumas tuqaa B fi C, tuqaa C fi D. Tuqaalee lamaan kam jidduutti konkolaataan sochii wal fakkaataa socho'aa jedha jechuudha. Tuqaa A fi B yoo laalle konkolaataan asii gara olii kanatti kan barraa'u saffisaa. Inni kun yeroodha jechuudha. X axis irratti yeroo barraa'a. Asii olii ammoo saffisatu barraa'a jechuudha. A fi B yoo kan laallu taate saffisni dhaabbataadha. Saffisni dhaabbataadha. Gamanatti B irraa gara C kanatti saffisni decelerate ta'ee jechuudha. Konkolaataan saffisa isaa ni hir'ise. Isa kanarratti B irraa hanga C kanatti ni hir'ise. Asii achitti ammoo konkolaataan saffisa isaa ni dabalee jechuudha. So A between B and C and B fi C jidduu jedha. B fi C jidduu isa kanaa fi isa kana jidduu ariitiin qaamichaa ni hir'ate. Kanaaf deebiin ta'u B between C and D. B irratti jidduu C fi D jedha. Tuqaa C fi tuqaa D. Tuqaa C fi tuqaa D irratti ariitiin qaamichaa ni dabale. Kanaaf deebiin ta'u innis C between A and B. A fi B jidduu tuqaa A fi tuqaa B jidduu tuqaa A fi tuqaa B jidduutti ariitiin saffisni konkolaataa kanaa dhaabbataadha. Kanaafuu deebiin C ta'a jechuudha. D between B and C, C and D jedha. B and C inni kun ni hir'ate. Saffisni isaa ni hir'ate. C and D, C fi D jidduutti saffisni isaa ni dabalee jechuudha. Kanaaf dhaabbataa kan ta'u eessatti saffisni konkolaataa dhaabbataa kan ta'u deebiin C ta'a jechuudha. Tuqaa A fi tuqaa B jidduutti jechuudha. Jidduu kanatti saffisni konkolaataa dhaabbataadha jechuudha. Question number 17. Gaafii 17ffaa. A man walks 7 km in 2 hours and 2 km in 1 hour in the same direction. What is the man's average velocity for the whole journey? Namichi kiiloomeetira 7 sa'aatii 2 keessatti akkasumas kiiloomeetira 2 sa'aatii 1 keessatti daandii tokkorra deeme. Daandii qajeelaa daandii tokkorra deeme. Imala isaa guutuudhaaf ariitiin giddugaleessaa namichaa meeqa ta'a? Imala inni kiiloomeetira 7 deemee booda kiiloomeetira 2 deeme. Waliigalatti kiiloomeetira 9 deemee jechuudha. Kallattii tokkorra sa'aatiin inni itti deeme sa'aatii 3 jechuudha. Kiiloomeetira 9 kan sa'aatii 3 deeme. Imala guutuu kanaaf ariitiin giddugaleessaa namichaa meeqa ta'a? A 3 km per hour. A sa'aatiitti kiiloomeetira
3. B 2 kilometer per hour in the same direction. Kilometer per hour 2 kallattii tokkotti. C 2 kilometer per hour kilometer per hour 2. D 3 kilometer per hour in the same direction. Kilometer per hour 3 kallattii tokkotti, kallattii irra deemaa jiru sanitti jechuudha. Innis haala kanaan dalagamaa. Question number 17 given initial distance 7 kilometer, initial time 2 hour, yeroon jalqabaa sa'aatii 2, second distance 2 kilometer, fageenyi lammaffaan kilomeetira 2, second time 1 hour, yeroon lammaffaan sa'aatii 1 jechuudha. Kanaaf namichi kilomeetira 7 sa'aatii 2 keessatti yeroo jalqabaa deemee itti aansuudhaan kilomeetira 2 sa'aatii 2 keessatti daandii sirriirra sa'aatii 1f deemee jechuudha. Required barbaadaman average velocity ariitii giddugaleessaatii jechuudha. Solution furmaata average velocity is equal to the change in position over time delta t change in time. Kanaaf ariitiin giddugaleessaa jijjiirama qaxxaamuraa irra jijjiirama yerootii jechuudha. Jijjiiramni qaxxaamuraa kallattii tokkorra waan ta'eef walitti edaanaa jechuudha. Fageenya jalqabaa fageenya lammaffaatti edaanaa jechuudha. Iddoo ka'irraa jalqaba qaamichi kilomeetira 7 deemee booda ammoo kilomeetira 7 irraa kilomeetira 2 itti dabalee jechuudha. Kilomeetira 9 deemee jechuudha. Kanaaf jijjiiramni iddoo kilomeetira 9 ta'a jechuudha. S1 plus S2 over the change in time. Jijjiiramni yeroo yookiin ammoo yeroon itti fudhate qaamichi kilomeetira 9 kana yeroon itti fudhate yeroo jalqabaa kilomeetira 7 kana deeme sa'aatii 2 eda'uu, yeroo itti aanu kilomeetira 2 deemuudhaaf yeroo itti fudhate sa'aatii 1 jechuudha. Walitti edaana. Average velocity is equal to 7 kilometer plus 2 kilometer. Kilomeetira 7 kilomeetira 2 walitti edaana kilomeetira 9 ta'a jechuudha. Hiruu yeroon jalqaba sa'aatii 2 eda'uu yeroon lammaffaan sa'aatii 1 jechuudha. Sa'aatii 3 ta'a jechuudha. So average speed is equal to 9 kilometer divided by 3 hour. Kilomeetira 9 hiruu sa'aatii 3 ta'a jechuudha. Innis 3 kilometer per hour. Kilometer per hour 3 ta'a jechuudha. Kanaaf ariitiin giddugaleessaa kilometer per hour 3 ta'a. Sa'aatiitti kilomeetira 3 jechuudha. To the same direction. Kallattiinis kallattii qaamichitti deemetti jechuudha. So the answer is D. Kanaaf deebiin daa ta'aa jechuudha. Kanaaf deebiin daa ta'aa jechuudha. 3 km per hour in the same direction ta'aa jechuudha.